kanjum sodaa wattoota fi hordoftoota keenyaa, kun qophii ispoortiidha. Qophiin ispoortii kun ammoo karaa foddaa wajjin misii kan isin biraan geenyu yoo ta'u, qophii waliin ani gadaa bultuma isin waliin hin turaa. Amma xumura qophii keenyatti waliin turaan dhaamsa keenya. Oduu biyya keessatti irraa yoo eegallu, tapha gulaallii waancaa Afrikaa Giinii waliin qabuuf of qopheessaa kan jiru gareen kubbaa miilaa biyyaalessa Itoophiyaa Gitasaa Ruwaandaa waliin istaadiyeemii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaatti taphachuun tokko fiduu waan injifachuu danda'eera. Tapha kanarratti kanaan markinaayii daqiiqaa 83 irratti galchuun garee biyyaalessa Itoophiyaa Gitasaa akka injifatus taasiseera. Egaan kubbaa miilaa biyyaalessa Itoophiyaa gulaallii waancaa Afrikaa 34ffaa kootii divaariitti gaggeeffamuuf taphataa jalqabaa Giinii waliin bitootessa 15 fi 18,015 Morookoo Raabaatitti kan taphatu ta'uu ragaan federeeshinii kubbaa miilaa Afrikaa irraa argame ni mul'isa. Oduu baargamaatiin ammoo tapha Pirimeer Liigii Ingilaandi kan ilaallu ta'a. Jimaata taphoota Pirimeer Liigii Ingilaandi taphatamaniin Nootingi Forest dirree isaarratti Niwukaasliin kan simate Nootingi Forest 1-2 Niwukaasliin injifatameera. Ittuma fufuu sanbata taphoonni taphataman Aston Villaan Barnemoos waliin taphachuudhaan Aston Villaan 3-1 Barnemoos yoo injifatu Brentford Leicester waliin taphachuun 1-1 qixaboon qabxii 1-1 qoodachuu danda'aniiru. Southampton Tottenham dirree isaarratti kan keessummeesse Southampton galchii 3-3 walitti galchuun qabxii 1-1 kan qoodatan yoo ta'u Wolves 2-4 Leeds United yoo ma'u Chelsea 2-2 Everton waliin qixaboon qabxii 1-1 qoodachuu danda'aniiru. Dilbata taphoonni taphataman Arsenal Crystal Palace dirree isaarratti kan keessummeesse Arsenal galii 4-1 Crystal Palace injifachuu danda'eera. Gara gabatee Pirimeer Liigii Ingilaanditti yoo darbinu Arsenal qabxii 69-1, Manchester Cityin qabxii 61-2, Manchester United qabxii 53-3, Tottenham qabxii 49 walitti qabachuun 4-4, Newcastle qabxii 47-5 irratti argamu. West Ham Barnemouth fi Southampton wal dura duukan kilaboota sadarkaa dhumaa irratti argamanidha. Tapha Laaligaa Ispeen torbee kana taphatametti yoo darbinu jimaata Real Valladolidiin Atileetikii waliin taphachuun Real Valladolidiin 1-3 Atileetikiin mo'ameera. Ittuma fufuu sanbata taphoonni taphataman Atileetikoo 3-1 Valenshiyaa Almeeriyaan 1-1 Kaadiz waliin qixa yoo ba'u Raayoo Vaalekaanoon 2-2 Giroonaa waliin qixa ba'uu danda'eera. Kana malees Ispaanyoolaan Seeltaa waliin taphachuudhaan 1-3 Seeltaadhaan mo'amuu danda'eera. Dilbata taphoonni Laaligaatti bahuun taphataman Real Betis Mallorcaa waliin taphachuudhaan 1-2 Real Betis Mallorcaa yoo injifatu Osaasunaan 2-3 Valaariyaan yoo mo'amu Real Sociedaan 2-1 Ilchee Getaafeen 2-1 Sevillaan yoo mo'amu Barcelonaan 2-1 Real Madrid injifachuu danda'eera. Gara gabatee Laaligaa Ispeeniitti yoo dabarru Barcelona qabxii 68 tokkoffaa Real Madrid qabxii 56-2 Atletico qabxii 51-3 Real Sociedad qabxii 48-4 Real Betis qabxii 45-5 irratti kan argamanidha. Valencia Almeria fi Elchen kilaboota wal dura duuban sadarkaa dhumaa irratti argamanidha. Oduu keenya birootiin taphoota nuusa xumura feekaappe Ingilaandi taphatame yoo ilaallu sanbata Manchester Cityin dirree isaa Barnelee kan keessummeesse Manchester Cityin 6-1 Barnelee injifachuu danda'eera. Tapha kanarratti Erling Haaland galii 3 yoo galchu Alveeraan galii 2 akkasuma Palmeeraan galii 1 galchuun 6-1 mo'achuu danda'aniiru. Tapha feekaappe nuusa xumuraa kana ittuma fufuun kan dilbata taphataman Sheffield United Black Rovers waliin taphachuun Sheffield United 3-2 Black Rovers yoo injifatu Brighton 5-2 Grimsby Town mo'achuu danda'eera. Dilbata taphoonni kun ittuma fufuun kan taphataman yoo ta'u Sheffield United 3-2 Black Rovers, Brighton 5-2 Grimsby Town, Manchester United 3-1 Fulhamin injifachuu danda'eera. Egaa dhaggeeffattoota keenya qophiin ispoortii har'aaf kan hundeeffannee dhufne kana fakkaata. Qophii kana immoo qindeessuun kan isin biraan ga'e ani gadaa bultum amma torbaniitti turtii gaarii.